Seeni jala seeni jala seeni. Mana inni seenu laale kurfaa inni seeni. Kana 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 kun bakka hin baane kun. Kun kan baane hin jiru. Utuu waan deemuu kan. Way harka kiyya naa dode. Abamto. Kute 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 gurbaan. Ammeen. Kute baa kute. Baa kute. Kab halu gurbaan. Bayi kun. Kun bayi. Bayi kun kabisi. Hello. Hello. Dan isiiniif uumama karma meeyxee meeyxee malee nu jedha. Ilumaatu akkana itti ramsi wayiin na keessa dhufee yoo keetin dhaqee ijoolluma san ulaalaa. Dhaqee bichi deebiin ijoollee san laalaa. Ijoollee kan mootii laata amma kam ilaaltan? Akkamittiin hin laalle? Amma jechi dheete isii hojii. Akkamittiin hin laalle shakkii biraa keessaa una galchitee baran. Ijoolleen halgadda isii bira teessu ta isiin ol fuute amma akkami jiraachuu dhabde mana san Isii gartee dura. Khalaas ati mana eegi mana taa'ee anaan dhaqeetiin ijoolleen laalaa anaan laala ijoollee dhaqee. Laa ijoollee gurbaa sanii wajji gartee isaan sanii wajji wal dhabu. Akkam jechuudha gaa. Dhaqeetiin laalaan jee bara anaan laal dhaqee isii bira. Laa dhaqee laaltu anaa dhaqee Shakkee shakkee akkas taate. Umarra hin qabdu Yeroo san keessa namni if yoo achumattuu dhokatanii jiraatan ijoollee foorsi carraa akkana kanatti osoo bootaa san hin jijjiirre ijoollee sanuu dhaqee laalla. Bootaa miti tasgabbaa'e amma ilmaan si keessanuu durii fuutes laa takka bikka warra keessanitti ergachuu beektan. Khalaas ati taa'e anaan dhaqeetiin dhaqeetiin laalee dhufaa. Laa booda dhaqxee laalee itti hawaa anaa dhaqee laalee yoo taates malee siin taatu siin mijiru yoo taate alagaa fudhattee yoo si deemtee warra soddaa san irraa hanqa waan fudha ilmaan kee fudhannetti isaan san illee yoo jibbite miidhuu hin dandeessu eegadhu yoo isaan san hin barbaadu ta'e waa miidhuu. Abadan ijoollee manuma san keessa jirti. Edaa mi halgadda isii wajjin gisee viidiyoo maran. Ayinabuun ol fuutee jirti bar ijoolleeti. Isin jidduu miidhama ee ol fuutee jechuun Ol fuutee bire nuti gandaan gasan hiinee taa'u jirra. Hin baane. Amma ati ilmaan kun duraanuu dhiiftee haadha akka itti jalaa baafattu eeggachuu jirtaami. Yoo ilmaan sanitti gurbaan san obboleessi sana haaratti beeyoo. Haadha tokkotti immoo kaa ilmoon ilmaan isii isiin si dhaltee maal akkamitti haadhatti ba'a? Akkamitti haadhatti ba'a? Haadhatti Yaa carraan kun lamma dandee bu'uuramsi. Ammas Dhaqee fila. teenyu mee tasgabbii hamma ol seenneeti micoota akka harriitti gooneeti mataa isaaniis geessinee furmaata isii agarree isaanis jala jalanii irra funan kana guyyaadha ganaadha. Hanqa ilmaan keessanis basii baafnu alhamdulillah inni jaartiin siinaa galte. Isa baanemi gana abbaa fedhee ijoollee Gammaddee ammaan teessee dhuftee? Abbaa fedhee ijoollee luufis rakkina hin qabnu jechuun. Abbaa fedhee hojii firraa dhorkina gana mana jiraame aayilaa kiyya bulaatti qollofadhee hin deema. Fedhumanaan jijjiirraa jijjiiradha achi booda lola barbaadan wali banna lola sadarkoon qabu firraa dhorkina hanqa firraa dhorkinu tokkotti jala lafu. Dirqamni wanni teessu jiran qaama duraatu isaan san isin isaan harka jirti yoo asii isaan kagarre amma amma sanis amma dheengadda silaa qabee dha'uun walla wanni yaameef gurbaan kun yoo Dogoggora bar yaamuun san yaamuun inni kun qabdu. saahiba keeti yoo ni gartee Saahibaa fi onni onni jedhu namni laal. Amma Saahibni viidiyoo diina sana- namni viidiyoo sana- saahibni diina keeti diina keeti. amma viidiyoo sanatti kan ittiin argattis dhiisamee kan godhina jeetii xiqqishoo rirrifachuu jiraaf isin. Dhugaa sitti hin fakkaatin kattaa isaanii tooftaa isaaniiti gaarii fakkaachuudha. Meeshaa fi karaa tolaatiin gurbaan kun akkana jee yoo rakkina isatti geesse kana fi takka immoo nagarisee jilee jala afee akkana hin qabne keessaa ba'ee jaan jee gorsa jedhe si birattiin isa san beeka keessaa beekeet jee mee yoo isa illee achi deeggaru jee viidiyoo san gubbatti isa arge. Yaa fi fakkeeffachuu jira an ammallee San sumaan jedhe ijaa malee- fakkeeffachuutti jira Ramzi. Yoo silaanii fi ana Nama nama qabuudhaaf deemtu gartee miti osumaan dubbanne sagalee osoo hin kennin osoo hin shoqomsine akkuma cululleetti akka risaatti lafaa fuudhuudha malee. silaa akkas bar kaan ana kana ta'e bar san. Yaamnaan bar qophaa'ee sitti as garagalaa waan wayii hin deemmatan uummanni kun bilaash deemutu Firraa jira. waan qabu kanneen silaa ni fiigeetuma gosan seene bakka san seene jecha. Harka duwwaa harka duwwaa deemtu hin jiran waan abdatan qabanii bara. Amma bakka san fiigus na harkaan bahu beekadhu silaa. Yoo san makiinaa san sakaasee nu baatee takka immoo laffaa sanitti na harkaan bahu baate asii bisitti yoo ni fiine jenne illee fiigee duraan bahu jechuu wayyaaf hin jenne. Hin qaba sin nan garsiisu takka yoo tolaan na garsiise jedhan akka yaade. Akkamitti si garsiisa ati yaaddu? Oguu saniif gabaabseetii yaade silaan bal'isee yaade nam garsiisu namichi kun jee beeke. Arrallee silaanii fi sagalee kanneen eeguu dhaqeetiin jala fiigeetiin qaba jettu san. Fagaattuu yoo qabneef isuma qofti ala qabna malee Dhugaadha san yaadu abbaa. ayina bu'u argachuu hin dandeenyu ture. San dhuga naan ta'e bara. Alatti gootii uumamte. Fakkeenyaaf amma nuti isa qabna jennee alatti tuutaallaan Calmajii qabaan jenne ree maaliif cabsitee hin qabinii yaadachuu komiin irra kaa'ame. Namni tapha sammuudhaa taphachuu qabda. Maaliif ala sanii yoo qabne isa ni qabanna. Anis qabee Ayyii gisee gootii kaate Arabaa dhufa. Miira keessa. Arabaan nu jidduu seenaa mire Arabaan nu jidduu seenaa mire isii argachuu hin dandeenyu isii bira gahuu hin dandeenyu seen. Ee ilmaan kana irraa isin ilmaan kun yeroo mana keessatti yoomee jiras jarjaratiin jira akkasitti yaaduu hin dandeenye namni kun gaa namni ilma haatirraa aduu ta'e fi alatti irraa jirus takkuma ilmaan kun hiyyoomin harka taa'u jira. Santu jarjara gartee yaaduu san na dhorke. Nama tasgabbaa'ee gartee.